አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ወሽማር ከፉኔ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? እንዴት ቆያችሁ? ኡፍ በጣም ይገርማል፣ ይደብራል። እውነቴን ነው የምላችሁ። እንዴት አብሰላት ትናንትና መታች፣ ትናንትና ወደ ብላሽ፣ ዛሬ ደግሞ አንቺ በተራ እንደዚህ በጥፋልሽ እንዴ? ሃይሜን ሰደበችኝ አለች። ሃይሜ ብቻ ነው የምትሰድብሽ እንዴ? ኦዲየንስ ራሱ ይጥፍ ይጥፍ አድርጎ ነው የምትሰድቡሽ። ግን አልሰማሽም እንጂ ስድብ አይመስልም። እኔ ምንም አይደለም ስድብ ያኔ አለሽ። ሃይሜ ሳይሆን ኦዲየንሱም ይሰድቡሽ። እውነቴ ነው የምለሽ። ሀጢቦ ነው የሚሰጡሽ። ሀጢቦ ነው የሚሰጡሽ። እውነት ጾም የለም እኮ አሁን ጾም አይደለም እኮ እየጾሙ አይደለም። ለምን በቃ ጾመኛ ነኝ እንደዚህ አትበይ። ጾመኛ ምንድን ነው ጾም? እንዴት እንጾማለን? የኛ ጾም ከሆነ ለምንድን ነው ጸብ የምትፈልጊ አንቺ? ጾም ነው ጾም ውስጥ ክፋት አትፈልጊም ከሆነ ለምንድን ነው መታሽ ታዲያ? እንዴት ቻልሽ? ሃይሜን ነው የምትበጂ አንቺ? እውነት ይደብራል። ቡርኬ isaa ishee foggantaa jechaa jirti jechuudha. Akkuma argitan egaa jarra lama waamtee burukeen quban qabu gaa dubbachuu fi Haimees waamtee burukees waamtee baga burukeenudha waamtee otoo burukeen hin jiraanne maal jechuudha. Haimeen cinqitii keessa kan hin dandeessu natti fakkaata. Sila waan baay'eetu uumama baga burukeenuu jiraate jechuudha. Burukees waamtee Haimees waamteetti boodarra burukeen akka ishee waamtee qubaa hin qabu. Maaliif waamtee jennaan waan na arrabsitee waan isheen naan jettee jedhee jira. Kaleessa waliin oollee jirra. Maal saayitii kamitti inni isheen arrabsitee jennaan galgala na arrabsitee galgala jecha naan badaa naan jette waan isheerraan eegamne kan isheen naan jettee jirti jechuudha. Haimee bichaa siin jedhamti odeessuyyuu wallahi kanaan oliitiin isaan jedhanii si arrabsanii akka arrabaaftee atuu gadi hin baatu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf akka arrabaaftee gadi hin baatu kan okattee haftu mana keessatti akka arrabaa ati wanta likkiin kee Haimee wajjiniin ta'eef waan Haimeen dubbatte sitti mul'ate malee dhugaa rabbii odeessi akka itti si arrabsitu hin argita jedhee yaada. Akkasii gochaa jiran waan isaan siin jedhan beetta jedhee yaada. Dhugaa rabbii hanati barabaraan iqatti keessaan baanee si arrabsaa jiru jechuudha. Kana Haimee maaliif si dhukkube siin hoosiin jettellee sumatti jette malee namni biraan dhageenye fakkeenyaaf. Kun immoo adda baabiin muluu si dhaga'u gadi fuudhanii ol si fuudhanii taa'ii gadi siin jedhanii jecha hamilee keessi cabsuu si cabsaa oolan sitti hin dhagaamne kan Haimeen si arrabsite sitti dhagaame nani innatti kaballaatti cuftu. Kaballaan irratti tilaattee guyyaa tokko sii deebitii jedhee yaada otoo hin beekin dhugaa rabbii dubbachuuf. Akkami harka keessa kamitti iyyuutiin itti dhootu iyyuu maaltu iyyuu sii faqqade? Eenyu sii faqqade akka itti dhootu? Kan dhuftee jireenya isaanii lamaan jidduu galessi? Kan isa jaalladha jedhessi? Isheen ikkoo nama waggaa lama waliin turedha. Yaraates gaariitis akkati amma dubbattu kana miti. Ati kana wajjiniin akkamiin turte? Ati akkamiin akkas taate? Inni ikkoo nama gaarii maaltu si gashe? Wal jaallataniiti bari. Jaallatee taa'een bugrukee jibbee miti moo waliin jiraachaa jiru. Jaallateeti wajjiniin jiraachaa jira. Si malee namni jiru addunyaa kanarratti sirraa yoo adda baheen barbaadu dubartii jedhee faqqadee waddoo faqqadoo no እሷ ጋር የሆነ አንቺ ስላልሽ አይደለም እውነት እኔ እንጃ አንዳንድ ቃል የማይሆን ቃላት የምትናገር አንቺ ራስሽ ከዚህም በኋላ እሱ ህይወት አልወጣም ደግሞ ምን አፈነሽ አላፋ ግን ምክንያቱም ምንድነው ታዲያ ንግግርሽ ራሱ ምን ይወሽ ነው ምን አፈነሽ ነው ማን ነው ያፈነሽ እንደዚህ አውዙ ቢላ ጭንቂ ዱበታ ጊዜ ዱበቱ ይበረ አፉረ ጭቴ አከ ዋን namni siree bee jiru wayin immoo namni akka dirqiitii si qabsiisee jiru afuura hamaa of keessaa baasaa dubbataa jirtaa jechuudha. Boorsiin bahu iftaanis hin bahu jireenya burgoo keessaa isheef jechuu fi jettee jirtaa jechuudha. Jettee jirti akkuma argitan kana jaallattee tonteen giddii keeti baata isa. Giddii kee wanti hin barbaanne nama barbaanni nama simbira ati jaallatte malee burukee si jaalladhe jedhimu fakkeenyaaf situ nama tokko immoo maaf jaallatte hin jedhan
mirga isaati jaallachuun maaf jaallattee namni hin jiru fakkeenyaaf amma burukee ishee jaallate malee burukeen ani si jaalladha hin jenne yeroo hundaa namni kiftatii isaanii argee itti xaqamama. Yoo akkas sa'aatii kana jidduu isaanii namni lixee yoo akkas girgirriin uumamtu girrii kana lamaan jidduu yeroo hundaa kan lixanii akkasitti isaan jeeqaniif yeroo hunda kiftatii burukee faayimeen karaa bananii jechuudha. Yeroo hundaa kana jechuudha. Maaliif inni argiti gizee tokko guyyaa tokko nagaa laatteef hin beektu kaameraa irratti fakkaatta malee jette duubaan akkasitti mucaa guddaa kun isaaf hin maluu jette. Nama gaddisiisa dhugaa rabbi. Haasaan ishee keessaa bahuyyuu anaan na dhukkube dhugaa jecha ishee jettu sanayyuu na dhukkube baay'ee tokko. Yoo waan akkasiiti ta'e burukeen akkamiin waggaa lamaan kana wajjiniin jiraate. Ati kaleessa dhuftee keessa safartee burukeen nama gaariidha. Garuu isheef amma yoomitti ishee wajjiniin akkasiin jiraata. Amma yoomitti akkasiin ishee wajjiniin zallaqa. Maaltu si gashi sitti matee? Sitti mate sitti ni mamne miti kanaafuu tsooma keessa akka waan hin taane akka nuti si arrabsinu akka ani akka nama arrabsu ani ilaaman dandee arrabni koo akka badaan dubbanne akka nama arrabsuun barbaadu tsooma kana keessa maaliif tsoomni koo na jalaa badaa tateef kanaafiyyuu rukutteetta inni guyyaa tokko sii deeba jedhee yaada walliqi jedhiiti jidduu isaaniiti bahi jaallattee immoo mutoon ta'in giddii keetii ni baata. Jaallattee tonteen akka ammate amma aadattu akka amma bookkistu kana miti dhugaa dubbachuuf hin baata jireenya isaanii lamaan jidduuti. Isaanii wanta isaaniitti jidduu isaanii galte jaalladhee wanta jettu hin qabdu. Jaalallee yoo sirraa dhufe burukee irraa dhufne burukeen immoo ati jaallatteef maaf na jaallattee jechuu hin danda'u burukeen. Si jaallatte tonta ta'eef. Haayimeen irree asirratti hanatti radda'uu qabdu burukeetiin burukeen si jaalladhaan jenne. Absalaati si jaalladhaan jenne. Absalaati garuu burukee si jaalladhaa jette. Achirratti immoo burukeen absalaatiin maaliif na jaallattee jechuu hin danda'u. Mirga isheetii jaallachuun. Garuu isa bira hin jiraatiin. Ishee bira jiraate malee isa bira hin jiru jechuudha. Inni hixifiitti. Ishee bira jiraate immoo maaf si bira jiraate kuni jechuu hin danda'u. Mirga isheetiis. Si jaallattee bookkistee maraachuun mirga isheeti. Maaliif hin jedhamu. Mirga namarra dhaabbachuun hin danda'amu. Kanaafuu haayimee deebii mana keetti. Akkuma duraa keetti deebiitii taragaagga'iitii obsaatiin dabarsi. Dhugaa rabbii quxurii dubartiin uftuun jidduu keessan galtee jettee atillee hin barbaadu jettee jidduutii baate akka kanaan murtoo waan hin taane keessan galiina. Amma burukeen na barbaadamoo nan barbaaddu otoo jedhee xiyyaaqee gaafatuuti jidduu kabaltee jechuudha. Kanarratti dhaabatee jechuudha. Maaliif absalaati kan isheen jettu ansin jaalladhaa. Ansi wanta si kabakkabeef wanta si kabajeef jechaa jirti jechuudha kan isheen barbaaddu ani nama ciqciqii miti ani amalaan si qabachuuf ani isheen jechaa jirtu ammaa jechuudha isheen argitanii injira mitiiree irri ciqciqii hin jaallatu dubartii gadi jettee amala isaa beettee isaa beettee barbaada kanaaf akkatti dhufte immoo akka isheen itti dhufaa jirtu kan ammoo argitaniitu jedhee yaada ani nama si ciqacaqu miti ani nama akkasii miti. Ani nama naga fikirii si kennu anis jaalala malee salaamis wadhee jeequmsa sitti kaasee mitiidha jechaa jirti jechuudha. Achirratti immoo burukeen ani ammaliyyuu isheen akkas taatuu fi akkas jireenya kee keessaa buufee ani immoo boorsarras sin jaalladha sin dhiisuu jettee jechuudha. Achirratti maal jedhee burukeen immoo kuni si biraati ana bira miti garuu immoo amma wayii akkasii dhiisiiti giddiitiin ani hin jaalladhetti nagashuun barbaadiin ani hin jaallannetti. Asirraa hafeen jiru dhuguma keeti. Hundaayyuu qabdaa bareedduudhas hundaayyuu qabdaa kan inni jedhe burukeen achirratti jajjee immoo burukee achirratti immoo jajji. Garuu immoo nafaana ta'ii nafaana qaxxalii hin jiru. Ani dhugaa sitti makaanaa jedhe. Akka fe'e taaniyyuu haayimee jiniin wallollees walirraa fagaannes ishee jiniin amma hin dandeessu takkaakkaluun barbaada malee ani mattiin si faana ta'uu hin qabu kana keessaa bahii kan inni jechaa jiru jechuudha. Kana jidduutti egaa kaballaan dhufee haayimeen rukutteetti jidduu goree burukeen akkam rukuttayyuu jedhee jennaan ishee faanarra narratti dhufteetis ishee gargaartaa kan isheen jette jechuudha. Burukeen akkasii gargaaruu barbaadde sila essay jedhee akka harkasii cabaccabu barbaaddaati haayimee ati rukunnaan. Lakki dogongortee jirti achirratti dogongortee jirti burukeen hamaa haayimee otuma dhiiseyyuu hamaa haayimee yaaduu fi haayimee akka gadi jettuun barbaadu haayimee akka namni tuquun barbaadu dhugaa dubbachuuf ootee burukeen haayimeen akka kabajamtee deemtu barbaada malee akka xiqqaattee deemtuun barbaadu kana baruu qabda garuu harka kee har'aa hin argattaa sii kaffalamtii jechuudha. Haayimee immoo rabbi si haa fayyisu afiyaa kitti si haa deebisu
ho'ina wajjiniin cinqitii aarii wajjiniin natti fakkaata. Egaa akkuma argitan funyaaniin funuuniin kabaltee jennaanii jechuudha. Cinqitii kana wajjiniin cinqitii sin dandeessu himeen baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Akkaataan itti jiramu. Burukeen gizee hunda sitti himnu dubartii ma gooddeenyaan godhatiin dubartii mannitti gooddeenyaa godhattu sitti haafu dhugaa rabbii. Tokkuma keerima tokko hin argine dubartootuma gooddeenyaa itti ati fiddu keessa tokkuma dhugaa rabbii. Egaa achirratti egaa burukeen akkam rukuttaa harka isheetti waliin isheetti kaasiini kan inni jedhee jechuudha. Kan barbaadde fidi garuu isheetti harkan kaasiini jedhee jechuudha. Faanarra jette sayyu atillee anaan xifaateenya goota faanarra jette lakki akka harkasii cabaccabuuf gud baay'ee tokko nama dabbaraa dhugaa rabbii na aarsitee jirtaa jechuudha. Harka kee har'a walitti fudhatte na aarsitee jirta dhugaa rabbii.